Inni kanaan dura yaa'u teknoolojii kanatti siinqee fi nabsee isaanii amaaru Hussein Ismaa'il jalqaba itti fayyadamaa turan. Namoonni sunniin akkuma jalqaba itti fayyadaman jalqaba qotee bulaa kanallee namni gatee duratti ba'ee isaani. Namni keenya ammoo haga waan tokko arguutti ittiin amanu. Yoo arge itti amana. Gaafa inni itti amanu sanitti ammoo gatiin kunillee bakka san hin jiru. Abbaan qabeenyaa amma hedduutu jira ka konkolaataa qonnaa qabu jechuudha. Maashina kana osoo itti yaadee akka namaatti gatiilleen gara keessaniin madaalawaa ta'eetiin osoo bitate qotee bulaan immoo waan kanatti osoo fayyadame caalatti ammoo wanni teknooloojiin dhufe waan gaarii mootummaan jalqabumaa waan namaa ta'uuf waan qotee bulaa ta'uuf waan hawaasa kanaaf ta'u malee waan hin taane gadi hin buusu yoomiyyuu. እዚህ መሃል ቦይ እየሰነጠቀ ነው የሚሄደው። ይሄ ደግሞ እዚህ መሃል እየሰነጠቀ በሚሄድበት ጊዜ ውሃ እየተኛ ብዙውን ጊዜ ማሳ ውስጥ ውሃው እህሎችን ያበላሻሻሉ። ይሄ ደግሞ ከአንድ ቦታ ጀምሮ ወደ አንድ ቦታ መጨረሱ በጣም ደስ ይላል። ቴክኖሎጂውን ማየቱ ቆንጆ ነው።
Garaagarummaan isaa akka tasaatitti amma dingata dhufee arge hagan argetti immoo kunoo kan duraanii saniin baay'ee garaagarummaa qaba. Bakka bishaan ciisullee hin jiru akka xaaxamee qotee jira. Jijjiiramni gaariin of dura jedhee tan yaada kaagaru. Maqaan kiyya Kabbadaa Dabaleen jedhama. Ogeessa makanaayizeshinii aanaa Sinaanaati, waajjira qonnaa aanaa Sinaanaati. Akka aanaa keenyatti bara darbe gannarratti hojii waliin hojjenne keessaa tokko hojii maashina sararaan facaasu fuunee ganda isaan bituu irratti waliin hojjenne oomisha gahaa irraa arganne. Ammatti immoo maarashaa mooldii ofumaa gaggaragaru jechuudha. Ofii gaggaragalee lafa wal qixxeessee hin qotaa. Aramaa sirriitti biyya jala dabarsee qotaa hin bulleessa. Faayidaa guddaa kan qabu jechuudha. Qonnaan bultoota keenya ittiin agarsiisnee barsiisaa jirra waan ta'eef kuni maarashoonni duraanii sun jedduutti boo'ifaa uumanii bishaan keessa ciisee oomisha irratti illee dhiibbaa fidaa jira jechuudha. Kun immoo karuma jalqabe kanaan akkuma hojjateen dhumarratti boo'in dhumarratti hafa jechuudha. Kanaaf faayidaa guddaa kan qabu ta'uusaa yeroo dhoqqee illee yeroo qotu kan itti wattafne ta'uusaa eele keessa ulaa inni qabu san keessaan kan keessaan bahu ta'uusaa sirriittis lafa bulleessee kan qotu ta'uusaa garuu gaappiin inni qabu lafa dhagaa qabuu fi bakka hidda qabu irratti akka barbaadetti qotuu hin danda'u suni rakkoo muraasa qabu inni jechuudha. Kanarraa kan hafe lafa wal qixxeessee qotaa faayidaa guddaa qabaa. Qonnaan bulaan keenyallee ragaa baafii jira.